Ashama harkafuni akam jirtu kabajamtu tafi dhaggeeffattoota maatii chaanala kiyya bakka jirtanitti nageenni fi fayyaan isin bira haa jiraatu isiniif abaayyatu jecha qophii kiyya har'aa eegala. Keessattuu piroogiraam har'aatiin dubartoonni hedduu irraa fayyadaman jedhee yaada. Dhiira yeroodhaaf si barbaade yookaan ammoo gara fuulduraaf kan siif hin taane akkasumas yeroo dabarfachuudhaaf kan sitti dhiyaate mallattoolee inni agarsiisu maal maal akka ta'an laalla. Dubartoonni piliis dhiirota kanneen irraa of eeggachuun barbaachisaadha. Booda fayyaa keessan sammuu keessan jeeqamurra jalqaba of eeggachuu qabdu. Dhiirri umriin isaa deemee hin deemne fuudhuun isaa waan hin oolle jechuun umriin isaa deemus fuudhuu ni danda'a. Garuu umriin shamarranii yeroodhaan yoo ittiin fayyadamin riiskii guddaa qaba. Umriin deemnaan rakkoo garaa garaatu dhufa. Dhiirri rakkoo tokkollee hin qabu. Kanaaf dhiirota yeroodhaaf shamarri barbaadanirraa of eeggachuun barbaachisaadha. Rakkoo jiruu keessanitti uumamu gatii baay'ee isin kafalchisa. Kanaaf piroogiraama har'aatiin dhiirri yeroodhaaf yookaan just walqunnamtii saalaatiif qofa si barbaadu mallattoolee inni mul'isu maal maal akka ta'an laalla. Irraa fayyadamtan irraas barattan jedhee yaada. Egaa gara piroogiraamaatti ce'uun dura namoonni harawwatatan baga nagaan dhuftan sabiskiraayib gochuunii fi mallattoo bilbilaa tuquun maatii taha. Keessattuu namoonni bultii ijaarratan akkasumas warroonni jaalallee qabdan gara fuulduraas jaalala keessa seenuudhaaf yaadaa jirtaniif gaafiiwwan jaalalaa fi walqunnamtii saalaa wajjin wal qabatan chaanala kanarraa ni argattu. Gara qophii har'aatti dabra. Jalqabarra dhiirri tokko mallattoolee si agarsiisuu danda'u maali? Badee deebi'ee dhufuudha. Deeme yoo jettu ni dhufa, dhufe yoo jettu ni deema. Mallattoolee abstraakt kan sitti agarsiisu yoo ta'e yookaan hin hafu yookaan gutumaan guututti si wajji hin ta'u dhiira hin qabamne jechuudha. Mallattoolee akkanaa yeroo baay'ee sitti agarsiise taanaan piliis obboleettiiti of eeggachuu qabda. Dhiira akkanaa jechuun marii makiinaa hin qabnedha guutumaan guututti. Yoo si yaadatu qofaa miti kan si bira dhufuu qabu. Jaalala dhugaa keessatti yeroo hundaa wal yaadatuun jira waan ta'eef. Darbee darbee si yaadataa dhufa taanaan waan biraa yaadee dhufa jechuudha. Kanaaf mallattooleen kunniin kan isa jalqabaa ta'uu danda'a. Egaa murteeffachuun sirra jiraata. Of kabachiistee eenyummaa kee agarsiisuu danda'uudha qabda jechuudha. Lammaffaarrammoo kan kaasnu waa'ee gara fuulduraa yoo gaafattu yookaan gara fuulduraa maal yaadda ana wajjin jettee yoo gaafattu gara fuulduraa rabbitu beekaa har'a buluu kennaa hin beeknu deebii jedhu siif kenna. Wanti akkanaa hin dalagu si wajji karoora qabaatuun dirqama nama gara fuulduraaf si barbaadu yookaan nama dhugaan si jaallatu yoo ta'e mast si wajji karoora qabaatuun dirqama. Egaa gonkumaa waa'ee gara fuulduraa akka itti kaastu hin barbaadu. Kanaaf si wajji gara fuulduraa waan tokko hin yaadu jechuudha. Kana waan ta'eef dhiirri kun si fayyada jedhee hin yaadu. Waa'ee gara fuulduraa nuti murteessuu hin dandeenyu yoo isin jedhu yeroo sirra dabarfachuu barbaada jechuudha. Mallattoolee kana jaalallee kee irratti arginaan piliis of eeggachuu qabda. Ammas sirriitti isa qorachuu qabda duuba isaa. Jaalalleen kee dhugaan si jaalata taanaan waa'ee gara fuulduraa karoora baasuudhaaf haasa'uudhaaf wanti isa dhorku gonkumaa hin jiru. Maaliif si wajji ta'uu barbaada waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dhiira karoora si wajji hin qabaanne waa'ee gara fuulduraa hin haasa'in piliis sirriitti itti yaaduu qabda. Egaa saayidii biraatiin innu sitti himaa jira jechuudha. Akka yeroodhaaf malee gara fuulduraaf siin barbaanne sitti himuu jira jechuudha. Atis siif galee waan kanatti sirriitti itti yaaduun dirqama keeti. Sadaffarra kan laallu si wajji haasa'uudhaaf yookaan yeroo baay'ee si wajji wal arguuf yeroo si kennuudhaaf waa'ee jaalala keessanii haasa'uudhaaf wajji gara alaa baatanii wakii si wajji godhuudhaaf nyaata yeroo baay'ee si wajji nyaachuudhaaf biizii taanaan rakkoo guddatu jira. Yeroo yoo siif hin kennine waan hedduu yoo gaafattu biiziidha. Inni yoom yoom itti tola yeroo walqunnamtii saalaa qofa jechuudha.
جالالي أكنا كابدا تانان ريسكي كيسا جرتا سيجالا دا سيف كابجا سيف دعا مال مال كان سينجدا آتي أناف واهوندا واي دير توكو جالالي ساتين جد وانهوندا سيف جدا garu practice dan hinjuru sanin ala bilbilante qaman hasodaf yerobai bizida dira akanara ofegechun berbachsada du besas sirret qorochun dirqama ega ajalale kisati hasawun berbachsada yero sirret walikenun amanamu manjirachun qaba waliyadun walicinqamun rakko tokorati umami wal rakkechun jira wantefi كانف ديرا اكنا يرول كنمتي سالا هيدوتي تولا سمبوده غوتمان غودت هين انينجرو وكا نيدماما اوفي غنوم برباج سادا غوتمان غودت سيف هينتاو جچولا كامبرا يرو هاي سويتن واي ما ول كنمتي سالا قوفا كان هاسو قامان يو على اغرتن واي ما ول كنمتي قوفا كان هاسو تانا اكاسمس ايغا قامان كان ول اغرتن yero dira bode yotega konis rakko guddatu jirajechuna dumer kallalu jalala fago da jalala fago chun biyuma toko kes jiracha garu derbe kan wal agartan shamaroni jalala akana sirrit qorachu qabdu kamu dubartin jalala akana kes jirtu sirrit qorachu qabda ammes irdebeletan جالالي كيسانين غرغر جرتا تانان بيجي غراغرا جچودا جالالا فغو كريف كاسي كان بيجي توكو سونتان كان بيجي غراغرا جرتان تانان ام حمدن دامين غربك توكو جراچودا يالون بريدادا كيستو شمرون سرت يالون ديرقمتو قبا ماليف يروباي ديري فغين كان فيدمران ركو غراغرا ام واندندوف جچودا dira hunda osontani dironi garin akuma bekamu kubai sani tanan akuma dubartota opsani tani egechun diko sani tulfata kanaf rakko garagara wandandanif jalala fago kesa shamaroni jirtan jalali kesan akabaka tokkoti waliti duftanif hatataman yaltani waliti dufu dirqama tawqaba garadumatti mu dira yirubai kijiba baisu yokan kijiba irati agartu akasmas dubarti birawaj yero hasaw kan agartan tanan yero kennunin imberbajsu sirresu daf yaliti samboda kan hinjijiramni tanan murtesu dendaw qabda ega kesatu shamarren programa kanatin heddo taka itifayedamtan jidi yada dira fedi sa qofa gutachu daf sitti diati malutuli malmal akatahan gara shani kantahan lalle jira ega malo malutuli kanin jalali kisan ratti arginan murte kisan hatataman murte fachun isinir jirata yero kisan gubu hinqabdani kanaf ka diro ta kanin ra ofe gachun isin fayedamali isin himiru ega qopi kanan akati fayedamtan abdin qaba yo isinit tole namoni bros akara fayedaman share gochu hindagatina like is gochus hindagatina qopi bersiso birotin ames walitidebina nagati